Yoo sirraa fagaate bara baraa akka achi hin ceeneef. Egeree jiruu kee gaafa yaaddu teettee, yaaddoo fi dhiphinni sirratti wal geettee, kuufamni yaaddoo yaabbatee si qabee, miilli kee laaffatee socho'uu dadhabee, qaawwi booroo keetii suulaa sitti galchee, yaaddoo irraa yaaddoon yaaddoo sitti dhalchee, fuuldurri imala kee hallayyaa fakkaatee, akeekni galma kee yoo sirraa fagaatee, sirratti wal tuulee rakkoon bara baraa akka achi hin ceeneef sitti cufee karaa, akka hin sochoone miila si sakaalee, akka hin dubbanne afaan si cuqqaalee, dukkana si buusuuf ifa sirraa dhaamsee, akka hin argine ija kee si jaamsee, harkaa miila hidhee hamilee si cabsee, dhara sirratti tuulee haqa kan kee dabsee, galma kan kee diigee sitti ta'uuf gufuu, waan ati hin qabneen qabda jedhee dhufuu, guyyaa lakkaa'atee dhufee darba barri, kan siif qophoofte hin cufamtu karri. Tasa ariifattee akkan kunne abdii, jireenyi biyya lafaa bu'aa bayii qabdi. Imala kee jalqabdee gaafa eegaltu karaa, obsaan qaxxaamuri bu'aa bayii maraa. Rakkoon si gaadi'ee sitti ta'us sakaallaa, daandii kee gadhiistee akkan deemne faallaa. Waan ta'e hundumaaf hin jedhin badee wayyoo, cabaaf dhabas obsii galmaan ga'i kaayyoo. Gufuuleen baay'atee si dhiphisus daandii, imala kee itti fufi malee tasuma hin kutin abdii. Karaanis si dheeratee dadhabbiin sitti cimuu, kaayyoo kee hin jijjiirin ni injifatta rakkoo kamuu. Kaayyoo kee hin jijjiirin ni injifatta rakkoo kamuu. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota warroonni hordoftoota Riqicha Jaalalaa Tube jala jirtan hundi keessan, walaloon tun baay'ee namatti tolti. Mucaan kun cimaadha. Jajjabeessa. Akka keennaallee xarxariin jedhu jechuun nama yaada qabullee, nama bilchaataadha, nama walaloo fi beekumsa hedduu qabu. Garuu of keessatti gadi qabaa fi hamilee godhaa fi YouTube isaallee subscribe godhaa fi akkasumatti illee jajjabeessaa. Warroonni tokko tokko irrallee walaloo hedduu qabu, walaloo asii fi ture mucaan kuni. Akkasuma walaloo hedduu akkasuma jawaal isaa keessa barreeffatee jira. Kan YouTube isaa irratti fe'allee baay'eedha. TikTok isaallee follow godhaa fi akkasuma illee subscribe godhaa fi YouTubein isaa like profile isaa jala hin jirti, achuma linkii YouTube kiyyaa jala illee hin jirti, achuma subscribe godhaa fi jajjabeessa. Akkasuma hundi waan baay'ee walii hojjechuuf teenna gara Inshaallah fuulduraatiif Rabbi nu haa gargaaru. Hundi keessanuyyuu isin jaalannaa, isin kabajnaa. YouTube isaa subscribe godhaa, jajjabeessaa isiniin jedhaa. Kenna lachuu subscribe godha. Nagaan tura. Adnaan Tube jedha, kiyyalle Adnaan Tube jedha. Akkasuma nagaa keessan tura, hundi keessanuu isin jaalanna.